Ni oomisha jedheeni na beekan. Oduu kan kee amma oduu kan kee yaa'u dhiisi. Birrii sana ammaas jiraattu bunan nuu bittu itti kennu. Bunaani Ee. bunaani Maa garas qabaara? bunaani eshii qoy ka ficcaanii dhufuure. Dhis dhis amma amma itti kenna afaan kana nu gorsitee deemta amma. Achi lixoo kennitti. Ficcaanii dhufa. Kennitti afaan kana nu gorsitee deemta achi ammoo kennitti kennitti. Eshi addaan qoodamne yoo ta'e illee muluu hin kennu. Akkana kaa yoo akkas ta'e Eh. abba jaarsi 20 anaa 20 akkasii addaan qoodu jechuudha. Oodatillee 20. Oodhaa waa isin sobee homaa argadhu. Jabaadhu. Daraartuu faadha daraartuu kun hadhaa yeroo baay'ee argitanii miti baala baala kanarraa baala kanarraa immoo baala kana gara qarshiitti deebisuu hin danda'a gara qarshiitti. Kanaaf isin nu faana tura akka qarshiitti deebisu immoo abbaan daraartuu faadha daraartuu illee hin beektu. Birrii kana agartanii miti qarshii kana gara baaluma kanarraa baay'isuu hin danda'a qarshii kana baay'isuu daam. Nu faana tura. Qarshii kana agartanii amma ilaala baala kana kan badaraartu hin soba akka hin jenne isin immoo seeraan laala. Baalattii tana caafii isii kana caafii gubbaa kana agartanii miti caafii isii kana akkanatti gad dhaqqabsiiseet argite kinu kun baala argitanii kinu Kun maal? kun baala mira kinu badaraartu badaraartu sillee argaartu. As bira fidadheet asiin tana caafii siisan agartee irra akkana gad deebisa. Haga baqa amma gara birrii dhibbaatitti zarazzaramuu dandeetti biyya amma jedhisaa tuma laalaate. San booda maal godhaa? Xiqqeessee ammallee caafii isii kana lamaan roga isii kanneen lamaa waliin qixxeessa baala kana. Baalli birrii oomishu kun immoo hin beekamu waan ta'eef isa sirriitti na laala. Irra argaa jirtanii maa hojjetaa? Argaa jirtan. Caafattii tana ammallee akkana gad deebisaa jechuudha. Argaa jirtan. Argaa jirtan. Ammallee Kanarraa muramu. Isin illee waa waa hojjeta waa hojjeta waa hojjeta. Isa kana ammallee asiin gamana deebisa. Waan ishi. Ishi. Amma immoo kun baala biraati. Baala biraatti cammaradha. Asuma irratti baala biraatti cammara. Baala laxaa ta'u argaarta. Baala laxaa ta'u argaarta. Moo hojii kiyya kanatu si gaarrabaa argaarta. Ammallee caafii isii tana gartee tana asii akkana gad ilaalchifta. Tanallee asiin gad ilaalchifta. Isin galaara. Asiin akkana ilaalchifta. San booda immoo daqiiqaa 5 haga 6 waan jedhamtu jira. Birriin kun jalqaba argitan birrii 10 bichatu keessa jira. Birrii 10 kana immoo deebi'ee baala biraa gubbarraan uffisee irraan uffisee kana immoo deebi'ee birriin tun birrii biraa dhalti jechuudha. Birrii 10 ta'uu qofa argitanii biree isinillee argitan moo nagar? Argine. Argitan. Ammoo birrii tana daqiiqaa 5dhaaf jechaan jedhu jira. Jecha san immoo isin immoo dhaga'uu hin qabdan. Maaliif jinniin fuula isin dha'uu dandeessi. Jinni fuula isin dha'uu dandeessi. Amma kanaaf yoo baase garuu birriin hin qarshiin kun deebitee yoo san qayyaramuu waan dandeettuuf illee hin beekamu. Ammaaf immoo daqiiqaa 5 san Akkami qayyaramtire? daqiiqaa 5 san immoo xalla'u amma amma daqiiqaa 5 san immoo waan jedhutu jira isin immoo haga sanii immoo hin dubbatinaallee sagalee hin baasinaallee maaliif jinni waan kana hojjettu na harkaa balleessuu dandeetti. Amma qarshii tana qarshii takkatti amma matatti irraa hojjetaara waan ta'eef nalaa balleessuu dandeettan. Kanaafuu isin maal amma maal hojjetuu qaba? Ani immoo jecha wayii ka waa wayiitti walii galutu jira waan ta'eef isin immoo haga sanii haga hawaasan jedhee geessu isin laalaan dubbatina. Tolee. Qadaraa tuquu Hin kolfinaa kaa bal'aa. Maa hojjedhu naan jettanii yeroo waa'ee qarshii hojjetti. Yeroo waa'ee qarshii hojjedhu naan jettan. Ati qadaraa kushuruu. Daqiiquma takka ishii daqiiquma takka. Qadara quluu tuqunaa bashadaru dubaaduu daladeen daa qodoo ledeshanii yoonqi yaanqi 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 yaan. Shimashi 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 shimashi. Na harkaa balleessaa jirtan bannaati. Na harkaa balleessaa jirtanii. Yoo isin kolfitan immoo jinniin safara kana dhuftu. Jinniin kolfan jaalattu. Jinniin nama aaru jaalattu. Saniif immoo jinniin dhuftee birrii as keessatti baay'isuu hin dandeettu waan ta'eef kanaaf immoo isin immoo afaan callisaatiin sagalee jecha na laala. Ishi dhiifama shiqalaa'oo qedee qadaamu quduu quduu shu. Paan qara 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 shunqara deema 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 deema. Meeqa? Qarshii meeqatu hojjetame as keessatti? Meeqa? Baay'ee? Tole tole. Qarshii reef argitan san immoo amma laalaafa. Qaldii si'aa turtanii miti. Argitanii kabajamtootaaf daawwattoonni keenya. Abbaa Daraartuu kunuun siin sobeere birriin kudhanii ta jalqabaa kunuuti. Baalli immoo lamaa oli uffise kunuuti. Kunoo. Kunuuti. Tunni asaa dudduubni sadii. Maal qaataa kunoo jinni jinni kadhataan jiru? Qaddaraa kushii. Qadaraa kun dhalooti kunoo. Wanni waan Argitanii miti kunoo argite kunoo abbaa daraartuu birrii birrii laal qarshii jalqabaa sana qarshii soddomaatti shammare kudhan kudhan jechuudha. Baalli kunuuti reefi Wanni isuma ajaa'ibaa ta'a. Daraartu akka isaanii hambasti seeroo mannu hojjedhu ko birri. Qarshii dhibba dhibba. Amma dhibba dhibba hojjedhu. Dhibba Ajaa'ibaa ta'a. Dhibba dhibba amma hojjedhee nan du'a amma dalagee hin danda'u. Ila waa inni ila dura daa'ima wani seeta. Maa? Toositu birri duubatti birri achi keessa ennoo ennoo duuba keessa kaa'attee akkana fuutee itti laxamaa jirtu. Baala gubbaa laxxansisan birri baay'ee keessa jira. Birri 30 achi keessa jira. Ee baanne ana piraankii ta'eedha. Eega. Maal jedhif tarree yoo yoo sammaan dubbasina. Haatummaa ati fitte uffa. Haatummaa Waa atuma gosa ilaalu malee. Ee baanne bilaasha bakka si sobu dhufe. Noo dhadhiisi boruu. Dikkoo isin barumsan qabdanii illee baati baati daraatu barumsan qabdanii illee dhee. Waan maskootii barannu seeta. Waa Maskootiin hin baranne. Quba afran seetan waa agadhaatu qalama aframna. Yoo akkana ati nu laaltu kana waan maayyimuu nu seeta waa waan caana nyaanni nu seetaati. Mayyii waan caanyaa turu seeta. Abbaa daraatu illee waan maskootiin baradhee na seete naan jedha. Naa illee waa faranjii narra argee faranjii akka nu sobaa turte yaa illee Yoo faranjiin kasi sobduu garuu nu sobdu dandeessa. Lakki ba'aa illee limimidii isirra godhadhee abbaa daraartuu waan biraati miti. Isin irratti lamammadee amma daraartuu abbaan daraartuun kun dhugaa sitti fakkaanne qarshiin takkatti qarshiin kudhan akkamitti dhugaa sitti fakkaanne amma garuu Oduu kan keettoti argaa hin jirru manu. Maal kun waan isin isin biraan ta'an jiru ishee akkami agartan moo ishee Argina baala fi gabala baala fi gabala dhattee baala keessa keettoo deemtuu ishee argina. Nu aatummaa itti geessitu inni tumaan tenne malee nu gale. Illee bakka be akka faranjii sanitti faranjiitu beena shawwadaa ture sobaa ture illee akka faranjii isirratti lamammadee isirra baradhareeti malee abbaa daraartuu badha daraartuu shawwanne eenyu shawwadareeti malee. Nama nurra baratanii illee miti. Waan maskootiin barannu seeta. Waan maskootiin barane nu seeta ee badi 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 maskootiin illee baratuu baattan garuu isin nama taa'ee barateerra nama dhaabatee baratee jedhan isin zabana keessan teessoo holanqatee dhaabataa barataa turtan jedhan dhaga'ee oduu keessa akkasii Eenyu akkas jedha. Nama tokko jedha isin zabana jaanoo keessa baratuu keessan quba qabaan abbaan daraartuu wanta akkana maayyibii ta'ee ka waan caa nyaate ta'eef waan dhaabatee baratee fi haati daraartuu immoo kutaa kutaa meeqa keessatti jedhanii yoo sani barreessituu haa taatu jedhanii isiillee yoo sani oolumsa guddifte kanaaf diqqoo isiilleen asuma dhiyaatti maayyibinnati. Egaa kanaafuu ati maayyii meetti nurra hojjetu yaadde. Maayyii ennoo inni dabalu dhaabatanii baratan. Waa waan caa Nama nurra hojjechuu dhufte. Saniifillee hojjetuufillee dhufne garuu ani an garuu bee akkana isin laalu bee uummata piigmiillee yookiin uummata takka takki natti fakkaata waan himaan keessan kun galu. Baay'ee tole kabajamtootaa fi daawwattoota keenya abbaa daraartuu faadha daraartuu akkuma dhageettan naa piraanki ta'u jira. Nan naqqa anaan ta'e bee akkaataa isaa nan naqqa anuu yuu bee nan jenne akka lalisan nan naqqa natti fakkaata piraanki irra hojjedhe birrii kana isin oomisha jedheeni na beekan. Oduu kan kee oduu kan kee yaa'u dhiisi. Birrii tan ammaa daraartu bulan nu bittu itti kennu. Bunaani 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 Maa garas qabaara. Bunaani eshii qoy ka ficcaanii dhufuure. Dhis amma ammatti kan afaan kana nu gorsitee deemta. Achi illee kennitti. Ficcaanii dhufa. Kennitti afaan kana nu gorsitee deemta achi hafoota kennitti. Kennitti. Eshi. Addaan qoodamne yoo ta'e illee muluu hin kennu. Akkana kaa yoo akka ta'e abba jaarsi 20 anaa 20 akkasii addaan qoodite. Oodatillee 20. Oodhaa waa isin sobee homaa argadhu. Jabaadhu. Biraa suuf danda'u.